Gatur jirola jal moy bon tufa yo ya bagna gangar radio arras biyole soromia dusi inde tagar mali enna dabarra aye jalgal mosulle sarana la tirani sire timotimo sagare kena kanwara nam sunna oromo tasumasi sagale makadalla oromo sai garani ta kana tiga meter tidi komisi ka tagara gara dan se sagale ke nakanta ditti nawali rafi de de ala ke tibiri nawati ke tidi atme udda galate ni ayye jal moy warani bil sunna oromo egi hortae ajajot olana aba wo ke sa filate sulle tembo to guddon turin akai satteti barkum lama biddan to korrat tul gudda maka kapsaw gameyi hanen ak jal elemo bilto jalladi gammada jallaga sawagi jal asan amne fatil laksate khaba hibba baadiya kalatti undan ojisen tarkas injifan mo bolsa dakkada sangal mesu gadot oromia eddurum fatu harahol media dadda ke pragale sur sagale dumbaw jurun arkujur ata umale motumma shiftan do pianji fanole haddo subjecta network bilbila internet ta balese ana regulator kim internet ta bilbila bade to chingam nanno hesanima fakka arbuda nigada urda deni da bati nidani kapsokarana da jere mani rani warana fi wantrani tani namrone rabbi tabi ramgara di lati galani pase ga kapsokarana da tani namgara di lati galani wandota la mauli di warani di sunnawromo miti to kumane wamtere di digan besati ture kapso kelagi de ni kiri da rica kami jadi kapso ganne ture kapso ganne ta namne tikni sani mana dane kapso karana da jere ganne ke nyakune garane kami mata kenya larbumati kutu di jo mata kenya ni palti dari baga hindi ke ngi na dena kan marra ko da warani bil billah ro mere de ni ta ta gara de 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 akaso karana da kana hala sa lalame yari ni giri ni sunna ni bardani awi mata kenya ni tu ngende ngande de ta de de ati ni tani ja de kata da de warani bil sunna ro akasangara de de ni le ni le ti ni ti kan marra yu ko dari de de kira de adan ko kabitti ammarenda ni namoni to ko medna ji medna ka ji kana je ni dalen ni kawarana de sedani akan ni ka sai pate aka me tumma tilati sedana me tay dira dadda kata matire yerosana tiji kan marra rega ganteni dirani ganteni warana si kana bichahi namoni me tumma dan shakkana ni me tumma mana lebji gani mana rati durana ni kan me da rati durani manatti manchi to kollata gani ne herkamani kan jakata ni tadi yabani ji wani magala ne tumma ne ko beta da badu ani katte karana dakka mana ni galanga ibo di go jamani sochi to kolleji to kan ne de yarani bin kumaro ne da de kate kana ubati rani parameti yerhutti ri de dirani aka mare de teni aka ko rida da ta ne dan lana na dikka la mita ki bani kana jinno milki da fin dinne giddaran tumire de te gammo galchita ba abau abu yero dia hitila me kase idira me ta waggo ta san tamman warani bil binnar me ti adi bil binnar me inde tame kase ta inde tu namor ma ke setti ajirara amma bidda sunne ina me jira gitti kana ke setti ga dila giri bidda na ta ta ga me yi dalam ke na patun ka ti sani kasur radalle ni gitti samajiri ka ba ke datti ta ni katti kasur kana ti dila kana ti na jira dili ti ga ko jede de ka de ni dipanne male wanti amani jiri dipanne bidda ti ni da kan ti arga ta jiri ni le diye ke na ke ta de ti ni la ka mira ke na ta ya le ke ta bikinne la sote ni kale sadanga ro ya rature diye la rature ini diye ke setti ke sine ummat ro me din akau manne ro me o ti ta ti kalma ti o ti da ra le de na kana fra bitti de ti dani yera ma kana warani bil billah ro kale sadanga ro ya rature la ture lesona ro ma ke setti la ture amma gara magala ti den ta ti ke ni dani ummat ji da kan ni la de ta jiri le ti yu le warani bil billah ro me ti me to ma ka ji ti di ti de ni ti ma di ni ga amma Jarbuba sih jarbuba saya gitu itu ya ini nomor firmasi dari kami ini ini berarti biasanya tahu kan tahu dan kami ini tahu dan di sini warna di semua orang jumlah lagi dah kan kecil dan ini nggak ada di sini warna berada pada jira mereka katanya anda di dalam di pinggir jaga jira jadi itu kan lah bisa jadi itu di semua itu sudah timurkan itu di sini berada ayye lolo gugurda taasisaa tuttan keessa godin wallag baahee naannoo naqamtee dhiyoo hattaasistan akka fakkeenya dubbanna mi'aana saasigaa dhuunfachuun agamtoof aarsa san gaafat akkamii dhuunfattan. Aanaan taasichaa kana yeroo itti seenuudhaaf jennee namoonni achi keessa jiran guddaa waraana mootummaa taasisatanii dhaabbatanii ilmaan Oromoo taanee qayyoo wabootiin Oromoo dinagdee gara keenya kottaa waliin lollaa waliin loluu wayyaa
jennee hedduu isaaniiti kawaamicha goonee ati keessaa kan gara keenyatti dhufanii walitti dabalamanii jiru kan hojjetanii achi ta'anii jiru walumaa gala lollisanii seenanii sa'a sadii irraa kaasee akka sa'a ja'aatti kan dhufaasisee dhumarragaa waraanni mootummaa kaasittiitii meeshaa kan hunda yuugateedha kan inni bakatee magaalaa sana gadhiisee kanumarraa ka'uudhaanii caasaalee mootummaatti keessa jiran qulqulleessuu keenya eegamni kan eeggamne booddee jedhamtoota siyaasaa mana isaa keessatti seelii diinaa jedhamanii deeggartoota woboo jedhamanii hidhamanii jiranii yoo xiqqoo ta'e namoota 150 kan waggaa hedduudha achi keessatti dararaman mana isaa kanarraa baafnee meeshaa diinaa toora taa'uu kan uummata Oromootiin qaqqabanii bishaan sodaachuu kan jedhamu ittiin hojjetan ittiin saaman immoo tasaasarraa kaasuudhaanii hanga meeshaalee gurguddaatti kan itti keessaa hojjenne inni kaan immoo uummatii fi kanumarraa ta'ee guddaa gammadee waajjiraalee mootummaa waajjira bulchiinsaa nageenyaa kadhaabaa kan maalii tokko illee ta'e nuti biyya ijaarrataa jirra biyya ijaarreen waajjiranii rakkisu jennee barigaa kan kaleessa uummanni keenya keessatti hidhamee bararamaa ture hunda waajjira mootummaa waan fakkaatu guutummaa guututti tarkaanfii muraarratti kan qalleessinee jechuudha. Achi keessallee galmee sobaa uummanni keenya ittiin hidhamee dararamaa ture hedduutu jira kan uummanni keenya ittiin yakkamee ittiin himatamaa jiru baay'eetu jira. Kana guutummaa walumaan balleessinee jechuudha. Caasaan mootummaas waajjirri mootummaas qabeenyi mootummaa sun hidhamee waraanni taasifsiisanii fi lolli qilleensa jabaa waan ta'eef konkolaataa 8 kan inni keessatti keessa torban dibatee lola irratti dibatee tokkommoo irraa deebi'amee harka keenya jira. Waan keessatti beekaa waan guddaa nama boonsuudha. Magaalaa kana biyyaa guutuudhaaf turannee ittuma dhufee gurgaatii urbii lolaa gahaa tokko faasisaa keessa jiran biqiltoota magaalaa garaagaraa gandoota garaagaraa kanneen akka Baloo Bareedaa Hangar Gabaa Jimaataa kan jedhan bulchiinsa magaalaa Cikkuundi gandoota akka Gabaa Sanbataa Abdeettaffaa Afafaa jedhamanii waamamu hunduma iyyuu masana laatanii to'atee caasaa diinaa keessaa balleessee qawwee caasaa diinaa harka ture diinaa waraana mootummaa harka ture uummata isaa hidhachiisee alaabaa fi faajjii uummanni keenya waggoota hedduudhaaf itti yakkamee hidhamaa ture dhaabnee uummanni keenya kun waadannaatii fi bilisummaa isaa labsatee jira jechuudha aanaan isaati gara. Ayyee mootummaan PP waraan bilisummaa Oromoo fakkeessuun humnoota isaa wiiggiitti haa'u waraan bilisummaa Oromoo fakkeessanii qabeen uummataa saamaa jiraachuu qaama hawaasaatiif deeggartoo qabsoo bilisummaa Oromoo irraa dhaga'ama. Wanni akkanaa kun naannoo san keessa sochootanii wanni mul'atu yookaan sammuudhaaf jira yoo jiraatu dhaggeeffattoota kennaa ibsi jaalmoo dabalataan ammoo namoota kan barbaadanii baasuuf tattaaffii hagam godhuu jirtan. Waraana bilisummaa Oromoo kutaalee Oromiyaa keessaa bakkoota hedduudhaan handhuura Oromiyaa Finfinnee Tirmees Keeniitti tarkaanfii diina irratti fudhataa ture jirra. Lataaf turree agarraa illee fudhataa jirra. Kana keessatti mootummaan illee bakkoota waraanni bilisummaa Oromoo to'ate kana yeroo itti seenuu dadhabu uummata lubbutti gaafa dadhabu achi keessatti caasaa tolchataa namoota babal'ii fakkaatanii socho'anii gaareeti uummata keenya ittiin dararee isaanii wantoota aadaa fi duudhaan Oromoolee akka saalfiriitti isaanii uummata Oromoo biratti guddisiisu namarratti raawwata. Sabboontota ilmaan Oromoo waraana bilisummaa Oromoo wajjin hariiroo qunnamtii ummatichaaf itti ibsatan garbummaa kana illee ofirraa mormanii itti nagdeessaa jechuudha. Kan immoo mootummaan akka jedhee uummanni keenya illee hin beekaa isin fakkaatanii kan isaan isaaman yeroo kana hin jirrettidha kan itti isaamanii namoota akka jedhan immoo hinnaa kan beeku baannis immoo mootummaan akka qindeessee ijaareen itti erge hin beeknaa namoota ija ta'anii fi itti jaallannuun rakkoo keenyaa fi dhimma kan jalaa ittiin hojjetamaa jiran jarri kuni warroota hariiroo hedduu qaban kan isaan hojjetaa jiranii kan immoo akka mootummaan qindeessee itti ergennee hinnaa jedhu hawaasa kan inni beeku hawaasa keenya beekaa jechuudha. Kana mootummaan akka qindeessee ijaaree inni namoota jajjaboo Oromoon qabuudha jedhee qaroo Oromoo ta'an ittiin dabalchiisaa jiru jechuudha. Hawaasa keenya qindeessee namoota kana immoo nuti bakka arginetti tarkaanfii keessa deebi'e. Kan illee irratti fudhataa jirra bakka hedduutti qulqulleessaa jirraa jechuudha. Kan immoo dogoggoraan kana keessa seenanii waraana bilisummaa Oromooti jedhanii namoonni diinii godhatanii adeemanii jaalaluma waraanaa kan ta'e waraana keessaa namni itti dabalame kan jira kan immoo gochini qottolee keessaa kabaasee jira kan dhiisee keessaa galee jira walumaa galatti gorfarraa kaasee irra tarkaanfitti muraatti nuti waan dhiibbifannuu bakka hedduutti immoo qulqullaa'aadha. Garitti wantoonni hojjennoo illee qaban jechuudha. Namoota nama dhaabbatanii nama loluu danda'anii fi kana uummata keenya gaafa beekaa uummata gaaraa jechuudha. Ayyee duulli maqaa qabsaa'u gameeyyi immoo gaafan kun yeroo murtaa'eef geggeeffame sunirraa immoo akka garbiraa darba ajajaan olaanaan ABO WBO ibsee jira. Duulli isi marsa ittaanu ce'u duulli marsa kanaa kun agab isa milkeessitanii fakkaata. Galmi duul kanaallee dhees maali? Fayyada duulli kun dhugaadhaa jechuun namni koronaa fi qabanneeraan kan inni itti seenamee qorannee yeroo dheeraa erga godhamee booddee
itti seenamee wanti immoo karoorfamee ilaalamee daawwanni isaa eessaan akka turu akkamitti akka ta'u qoratan immoo milkii isaa namarratti akka isaan kilalaatti fi balliitu ittiin seenanii kan inni itti muramu qorattee diina beekti diina guddaa humna xiqqaadhaan yeroo murteessuun hin danda'ama diinni kunis qoratamee fi akkaataatti geggeeffamuu taa'eetu itti seenamu. Kana keessatti gaa waraanni bilisummaa Oromoo uummata isaaf jiru kan inni lolaa jiru uummata mataarraa kan inni lolaa waan hundayyuu argataa jiru hawaasa keenya kanaa wajjin lolaa jirra hawaasa bilisummaa dheeessee garbummaa jibbinjiin kan lolaa jirru inni kun inni isaa bilisummaa fi walabummaa uummanni keenya barbaade isa qabeessii sobaa yookiin yoo ibsanii uummata dhiirri kun taane bilisummaa dhiigaa kana ittiin galchiisuu jechuudha kan diinni kun itti deemaa jiru. Diinni kun bara boodaatti shakkii tokko malee kan amanuu bilisummaa uummanni Oromoo barbaaduu fi walabummaa biyya keenyaa kan mirkaneessuudha jedheetu nama nama. Ayyee jaalmoo marii heena sumaatti odon xumurannee dhumirraa dhaamsa uummata Oromoo keessaaf alaatiif akkasumas jaalala zoonilee hundi jiraniif dhaamata yoo qabaate dhaabadhu. Ini keenya garbummaa jala waggaa hedduudha ture hedduudha ture kana keessatti namoonni hedduun garba diinaa ta'anii diinaaf hojjetaa turan diinaaf dubbifaa turan namoonni baay'een immoo fakkeessaniituma uummanni keenya akka hin falmanne akka hin miidhamne akka hin qawwee bitatee diina isaa ofirraa lollee fi sochobanii hiriirsanii garbummaa keessatti ibsaa jiru jechuudha. Oromoon dhuguma guddaa galaanaa Oromoon homni isaa waltee dhagee galaanuma humna jabaa qabuudha. Kanaaf uummanni keenya haasaa namaa dhaga'uu tokko kan inni itti garboomee qawweedhaan cabee mirga isaa eenyummaa isaa dhabe waan ta'eef kan inni ittiin bilisa ta'eef qawweedha waan ta'eef qawwee bitachuu qabaa jirti. Akka kanaan duraa qawwee gurguree sangaa bitachuudha qawwee gurguree lafa bitachuudha qawwee gurguree mana ijaarudha lafa kana gurguree qawwee bitachuu qabaa jirti. Qawwee gurgureetu lafa bitate deebi'ee immoo qawweedhuma gurgure sananii mirga isaa qabaa jira. Uummanni keenyaa irratti duulaa jiru Oromoota irratti duulaa jiru safarsaa irraa biqiraa jiru qabeenya isaa saanaa jiru kanarraa baratee qabaa jechuudha. Namoonni maqaa hidhannoo dhaga'uu fi hedduutu jira kan Oromoo jedhamsaa oolan miidiyaa garaagaraa irratti ba'anii Oromoodhaanii adakka jabbaadhaati maaliidhaati bilisoomteetta jedhamtu hedduutu jira jechuudha. Oromoon ammayyuu garbummaa kaanii hambisa hin qabne kan gurgurbii hin qabne jala jira jechuudha. Kana keessaa ba'uuf immoo qawwee sana hidhachuudha qaba waraana bilisummaa wajjin hiriiree waraana isaa wajjin hiriiree diinna qawweedhaanii isa qabsee eenyummaa isaa fi mirga isaa eenyummaa isaa irraa mulqee kana ofirraa kaasuu qabaa jechuudha. Dachee anuura isaatti awwaallate keessatti salphachuu qalamuu itti jira jechuudha. Isa kanaafiyyuu kana keessaa bahuudhaaf immoo dirqama hidhachuu qabaa waraana bilisummaa wajjin hiriiruu qabaa jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo eenyummaa Oromoo wareegamaa jira wareegama kaanis kaffalaa jira. Qabsoo kaleessaa biyya ormaatti taasisaa ture itti laateera. Kanaafuu uummanni Oromoo waraana isaa wajjin hiriiree waan danda'uun bira dhaabbatee aga wajjin lolootti deemudha qabaa jechuudha. Ammas bakkoota hedduu waraanni bilisummaa Oromoo duulatti godhaa jiranitti kanumatti ta'aa jira. Warreen kaan illee kanarraa barnoota godhatanii bakka waraanni bilisummaa Oromoo akka guddifattiyyuu uummanni keenya akka waraana bilisummaa wajjin hiriiranii dhaamsa godhaa inni kaan immoo jaallan keenya dirree garaagaraa jirtanii gabaadhaa yeroo itti garbummaatti itti muramee fi bilisummaa uummanni keenya dheebbatuu fi kaayyoo keenya itti galmaan gaannu jechuutti waan ta'eef yeroo mul'ata qabne irra jabina Oromoo sarbisiisaa jirra jabaannee wal taanee garbummaa xumuraa aloonuu jedha. Ayyee ajaja waraan bilisummaa Oromoo ummi furgaatu urjii lolaa jaalmoo iboontu faa guddoo galatoomii maqaa dhaggeeffattoon raadiyoo irratti biyyoolessa Oromiyaatiin ulfaadhi horii bulsiin jedhe. Ayyee xiqqoo jaalkalmoo deegina walii roobee sagalee keenya kamame kana uummata keenyaa fi akkasumas uummata addunyaa biraan jiru uummata addunyaa keessatti keetii fi guddaa galatoomii siin jedha. Ayyee adda argaatiif mirgaaf milkeen gala. Ayyee galatoomii. No.
Yeroo itti waraanni bilisummaa Oromoo humni furgaatu urjii lolaa Wallagga Bahaa aanaa Saasigaa magaalaa Aanaatti to'atee waajjiroota mootummaa guutuutti barbadeessee hidhamtoota siyaasaa hidhaadhaa baasuudhaan meeshaalee waraanaa hedduu hiikuudhaan uummata Oromoo hidhachiisee bilisummaa Oromootiifis itti falmaa jiru, itti mirkaneessaa jiru, uummata guutummaatti abduu hirsee jira. Guyyaan injifannoo, barri injifannoo, baranumaa gadaan gadaa bilisummaati. Ergamtuuf hin ergamnu injifannoo uummata Oromoo.